Soomalee hin dhufne. Tigraay hin dhufne. Sigale Amaaraa hin dhufne. Naannolee 12 moo 14 Itoophiyaan amma karaa kudha meeqaa tana jirti. Kanaa jijjiiramni hin dhufne. Silaa arra jijjiirama kana warra gartee wayyaaneen dheengadda akka eeggata keeyse. Kanarra inni afaan isaanii afaan federaalaa haa ta'u jiru. Bara afaan Oromootii wajji afaan shan dhiyeesse qaallichi ni bara. Afaan Oromoo gaqqabuuf, gaafii Oromoo tana gaxxiqeessuuf, ummata Soomalee ka gaafii afaan keenya afaan federaalaa akka nuu ta'u ji'ee takkaa gaafatee hin beekne. Ummata warra kibbaa ka afaan keenya afaan federaalaa nuu haa ta'u ji'ee takkaa gaafatee hin beekne fidee afaan Oromoo qindeessee bara afaan shan afaan federaalaa godhuu deemnaa ji'ee bara. Ummata osoon gatii takka hin kafalin akkanuma dhufe sadarkaa sanitti afaan isaanii hundi ol guddateef silaa warri arra lakkoofsa tokkoffaa irratti bilziqinnaa hiriira bahuu qabu warra sanii bar. Beeyta akka akkasii. Warri lakkoofsa tokkoffaa irratti osoon gaafiin gaafatin osoon nama tokko gatiin kafalchiisin bar nuti hayyoonni keenyatti kolaafame qabeenyi keenyatti zarafame afaanummaan kun afaan federaalaa haa ta'ani. Qaallichi gaafii teenya tana busheessuuf akkam godhe afaan shan fideeti afaan federaalaatiin godhe wooma gaafannuu fi waan adda wallaallee firraa itti dhiifnee jechuudha. Silaa arra warri Oromiyaa dura hiriira bahuu qabu warra sanii jechuudha. Warri sun maaliif itti roorrifamin maaliif gaachanni sirnaa isaan hiriiran baasin ji'iitii if madaali. Anilleen siifiin himaa jechuudha. Warri sun hooggantoota qaban. Hooggantoota qaban. Hooggantoota gartee faayidaan bitamne. Hooggantoota garaa saban gurguranne. Hooggantoota gartee kaayyoorra cichan san qaban. Lammaffaa wal dhageeffatan. Sadaffaa tokkummaa qaban. Afraffaa hidhannoo qabanii jechuudha. Jabina qabanii jechuudha. Tigraay imma qaallichi kun seenee gartee akka Oromiyaa baxaabbatu kanatti Oromiyaa wadalarra kaatee wadalaa fi beera kanarra guuree akka fedhe Oromoo godhu kana hin godhu. Amaarri akkasi. Maaliif Oromiyaan akkana taate? Nama humna qabuu biran dhaabbannu. Si galee? Mee waboo bira dhaabbachuu jirtanii imma. Ka daawwit magaalaa taa'u jecha waboo irra duulu meeqaa jira. Waboon hanga danda'e bar hidhatee fedhu kararraa jiraatu fedhu kararra sun dhimma isaati. Garuu diina kee ajjeesee hedduu jira bar. Si galee? Ka namicha magaalaa taa'u jecha Si galee? Nama humna qabu kana roorrisuu jira jechuudha. Hin beeynu faayidaa humnaatiis hin beeynu. Gatii humniti qabdu namni humna qabu akkatti kabajamu hin beeynu jechuudha. Si galee? Hin beeynu. Anumarraa eegali hin beeynu. Anuu amma naa galaa dhufte malee. Bar impaayiriin kun afaan qawweetiin yoo humna qabaatte malee namni si kabaju hin jiru hoggii jedhamu aboon duraa usaa nuti nama dila kana nuti gartee yoo gaara kanatti ol baanee itti gaffincaannee galaana taanee fuunee kunna diinni Oromoo duran dhaabbatu. Yaaboo na dhageeffadhu. Awwaannaa galeen sirressi. Wallaahi faayidallee sirraa arkachuuf waa takka kuulii tiyya dalagadheetiin jiraadha. Hanga rabbi na jiraachise. Sii gale. Garuu onni irraa hin sii himaa dhageeffadhu yaa saba koo. Yoo humna hin qabaanne namni si kabaju hin jiru. Hawaasni tokko jabaas hin qabu laafaas hin qabu. Gootaas hin qabu luynaas hin qabu hawaasni tokko dhageeffadhu. Ka luyna si godhu ka jabaa si godhu hooggana keetii jechuudha. Si gale. Hawaasa tokko ka jeeyna godhu Ka luyna godhu hooggana isaati. Aboo bar hawaasni har'a PP'n itti taphachuu jirtu kun hawaasa har'a bar osoon inni arkuu ilmoo isaa dura gudeedan kun hawaasa osoo inni arkuu manarra isaarra diigan kun hawaasa osoo inni arkuu baale riiraan akkam jirti har'a keessa maal keessa jirti. Si galee? Har'a baale riira maal keessa jirti? Hawaasni har'a kanatti gartee gidiraa keessa arkee gidiraa tana hundaa'uu. Si galee? Fi fudhatee deemu jiru kun Dirredhawaan maal keessa jirti? Harargeen har'a businessnis kufee. Si galee? Har'a Harargeen maal keessa jirti? Harargeen dur namni deemee qaariyaa bira taa'ee diin Rabbii kana bal'isuudhaan beekamte har'a ilmoo takka qaraasifachuu dadhabdee, guddifachuu dadhabde. Har'a osoon hawaasni maa akkana keessa osoo jiru, si galee, bineensa kana jala taa'u jira jechuudha. Maaliif? Hoogganootatu hin jirre jechuudha. Hoogganoota hawaasni har'a PP jala akka taa'u jiru kun dheengadda taankii dura dhaabbatu ture adda kenneefi maali? Dheengadda hoogganaa jira jechuudha. Dhiira akka Jaawar Maammattanaa jira jechuudha. Jaawarii dhayxanii harka nan dhayxanii aleeysitan, sii galee. Hawaasa an siifin hima. Hawaasa tokko ka jeeyna godhu hooggana. Ka luuyna godhuus hooggana. Si galee. Tigreen amma jeeynaa maarreedhaa miitirkishoo jedhan hoogganoota isaaniiti. Bara hoogganoonni keenya kanuma dheengadda bara hanga qaallichi kijiba Abiyyiin isin sobaa yoo marii aabaa wajji eegale tana yoo torbaan 2 booda inni itti deebi'e, si galee, yoo torbaan 2 booda inni itti deebi'e sheekka abbutaa kijibaa naan jaa isin hin jenne. Meemma mariin sun eessa jirti? Mee mariin kaafaa wajjiin godhuuf deeman jedhanii OMN hundi lafa dhiitee girgiriin taatee huuy jedhanii hayyoonni keenya biyya alaa tana wal lolee wal diigee qiyaamaan taate. Meemma marii san namni quba qabuu jira. Hangan takka laala, hayyoonni keenya warri nuun deema jedhanii Oromoon abdattu yoo xiqquma hulee xiqqishee takka harkate itti seenuudhaaf bar garaa isaa kan if guute kanaa huleen tun na baafti moo nan baaftu osoon hin beeku garaa guddaa kanaa wajjichi dhiibataa jechuudha. Hoogganaa akkanaa qabna. Boo Tigreen har'a bar galgalaa ganama kadhatu jiranii bar Gabrasiyoon. Ish. Har'a bar fannoo tana ati bar isin rakkoon teessan PP tana keeysan beeytanii beeytaa TV irra beeytan malee qilleensuma irra beeytan malee nuti keeysa sii beeynaahi akka gubannee dubbanna sii galee. Galgalaa ganama bar fannoo tanatti waywaachuu jira bara biyya. Amma fannoon nu dhufu jira, fannoon miixirkishoo keenya, fannoon diina keenya. Sii kana jiru kana kofla taa'ee biiraa dhugaa. Laakkun maraata. Issuu moonyi ነው አንተ siin jaa sii galee isaanii wajji namni wanta Daani'el Kibrat as jala jiru Daani'el namicha bosona jiru san narraa himi. Qaallicha wanti san maali gaa kanumaan amma maqaa yaame ka fannoo ajaju kana. Si galee. San caalaa Daani'el Kibratiif fannoo utubu jira jechuudha. Daani'el Kibratiif fannoo utubu jira. Si galee. Ati asii teeyseeti gartee fannoon akkana, fannoon nu nyaatuu deema, fannoon adeeroo sirnaa bara fannoon 4 kiiloo jirti already siin galuu bara. Inni Yamililik zar je'ee dhaadachuutti hin jiru qaallichi wanta jiru. Okay, Mililik san eenyuutu dura gibira daraashii maarroo suuraa Mililik hunda tabadde deebisee eenyu dura qulqulleessee lafa kaa'ee, si galee? Akka Zamane Kaasee, galatoomi boo. Akka Zamane Kaasee ani ilma Mililik jee qoma dhawatu eenyu deebise? Mililik addaraashii Dargii cufe. Mililik addaraashii Mallas Zeenaawni cufe. Wanti ni cufe. Namichi ija shalaalaa kun ni cufe. Namni deebisee bane Abiyyii jechuudha. Mee eenyuutu fannoo jechuun sirnaa bar. Namoota miti bar. Ati bar Zamane Kaasee achi ilaalu jirta bar. Hay. Nuti, si galee, nuti maarreedha. Nuti Mililik du'aa ka'ee taa'ee hin haasoyne. Ilma kiyyaa jannata keessa wal garraa nagaatti maayyitti hin jenne. Ma sirna Mililik nutti deebisuu deema. Mililik already 4 kiiloo jira deeru. Sirni Mililik Hayila Maarame, sirni Mililik already 4 kiiloo jira. Wanni Mililik dalagaa ture hundi taafti takka hin jirtu. Si galee? Saniifuu Mililik ati sirni ati chifirraa eeddu maaroon chifirraa eeddu hin jirtu. So walii qabatti maanaan ayatoota kanaa kan hin haasa'u ture. Hoogganoota hin qabnu. Dhugaan si himanii. Jaawar tokkichaan silaa onnee qabu. Taayyeen silaa onnee qabu. Hin dhageeffattan. Marroo silaa onnee qabu jala yaatan. Hay. Boo namni harki tokko kophaa if hin dha'u bar. Silaa har'a isin osoo ijoollee tana ol fuutanii wal nuu ta'a jettanii isin Abiyyi wajji wal ta'uu maaltu isin dhoorke, isin rakkise? Ifi ijoolluma tana dura wal hin taasiftanii. Biyya alaa tanatti marii Oromoo guddoon qopheessitanii hayyoota Oromootiif. Cal jettanii waa'ee Itoophiyaa ittuma dhiiftanii. Wallaahi billaahi tallaahi akka amma deemnu kanatti an dhugaan isinii hima. Jala mureetiin dhugaa isinii hima. Forever Abiyyi taa'eetuma isin nu fixuu ta'a. Dhugaan isinii hima. Namni dura gad taa'eeti.